بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، إردي وملي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kun sagantaa qaroo dhaloota isiniif qophaa'u Ramadaana, insha Allahu ta'ala. Ramadaana dhuma isaa keessa jirra. Obboleeyyan keenya kana wajjin tokko tokkotti wal barannee, insha Allahu ta'ala, ka isinii wajjin yaada tokko waa'ee Ramadaana irraa isiniif dhiyeessinu ta'a. Isinis gaa bakkuma turtanii daawwattootaa fi hordoftoota keenya nu wajjin turaan afeeraa keenya. Jalqaba irratti egaa sagantaan Islaamaa yeroo hundaa'u sagantaan Muslima Muslimaa Qur'aanaan eegalamti. Qur'aanaan kan nuuf banan ustaaza keenya. Nu afeerii. Ustaaz Naazim. Egaa nu afeerii siin jedhe. Ayye, Qur'aanaan asitti kan nu banu ustaaza keenya, imaama keenya Ustaaz Naazim. Takbiir. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Egaa Rabbii Qur'aana inni ittiin insha Allah sadarkaan itti ol fudhamtuuf Rabbi haa godhu duniyaa fi akhiratti. Egaa Qur'aana jalqabannee itti aansinee, insha Allah ta'ala, miigaa du'aa'ii xiqqoo takka ustaaza keenya Nasraddiin Abdallah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan keenya warroonni caayaa yookaahu bohaartii Ramadaanaa tanaan asitti walgeenyii asirratti argamtan hundi keessanuu, kanneen as jirtanii fi kanneen qilleensan fuula lafaatirraa nu daawwachaa jirtan hundi keessanuu, bakka jirtanitti nageenya Rabbi isin bira haa gahu. Salaamtaan qilleensarraan isinitti nuti asii darbinu isin bira gaafa geesse, isinillee warra simatu Rabbi isin haa taasisu isinin jenna. Nullee warra dubbatu, isinillee warra dhaggeeffatu, warra irraa milkaa'ee Rabbi nu haa taasisu. Akkuma san Ramadaana keenyallee Ramadaana milkii, Ramadaana nagayaa, Ramadaana tasgabbii, Ramadaana qeebaltiidha Rabbi nu haa taasisu. ربنا تقبل صيامنا. Yaa Rabbi, Ramadaana keenya kan nurraa qeebali. Yaa Rabbi, salaata nuti salaataa baane nurraa qeebali. Yaa Rabbi, nuti kadhaas keessa si kadhataa baane, yaa Rabbi, nurraa qeebali. Yaa Rabbi, Ramadaanni kun gaa deebi'uun isaa waan hafaa miti. Nuti warra achi warra itti deebi'atullee, yaa Rabbi, nu taasisi. Yaa Rabbi, warri Ramadaana kana gahee gaa diliin isaa irraa hin bu'in, namuma Rabbiin kheyrii isaan hin fedhin, yani nama Rabbi kheyrii isaan fedhe, yaa Rabbi, nu taasisi. Rabbi, warra du'aa irraa qeebalte, yaa Rabbi, nu godhi. Warra kadhaa isaanii qeebalteef, yaa Rabbi, nu taasisi. Obboleeyyan keenya kanallee, yaa Rabbi, teessumatti wajjin nuti teenya tanallee teessuma milkii, yaa Rabbi, nu taasisi. Halqaa teenya tanallee, dowrii teenya tanallee, agartee ta qilleensarraatii fi ta lafaarti irrattillee, yaa Rabbi, warra milkii gurguddoo wajji milkaa'e, yaa Rabbi, nu godhi. الإخوة في الله, obboleeyyan Rabbii Rabbiif jecha wal jaalatee Rabbiin agartee milkeeysee guyyaa qiyaamaa sanillee, guyyaa aduun ta gaaddisa takka nama gad dhiyaattu san, warra gaaddisni arshii san, arshii rahmaanii isaaf gaaddisaa, yaa Rabbi, nu taasisi. يوم لا ظل إلا ظله san jalatti gaaddisni sun, guyyaa namni takka gaaddisa hin arganne san, aduun kataakku nama gad dhiyaattu san, warroota Rabbii jecha, anaa jecha wal jaalatan, anaa feetillee khalfarraatis ka qilleensarraatis. Rabbii jechaan isin jaaladha. Isin hundi keessanuu Rabbii jecha akka wal jaalattan, Rabbii jecha akka wal jaalannu, ergaa nuti isinii dabarsinu tanallee Rabbii jecha ergaa isinuma fayyiddeennee nasihaadha isinii dhaamna jennee bakka kanatti wal geenye. Nullee warra irraa milkaa'u, isinillee warra dhaggeeffateetti milkaa'u Rabbi isin haa taasisu. Jalqaba irratti obboleeyyan keenya warreen waamicha kana kabajjanii bakka tana dhuftanii waliin asitti dowrii tana Rabbiin teessisu taa'uudhaaf carraa nuu godhe hunda dura galatoomaa, wajazaakumullahu khayran, baarakallahu fiikum isiniin jenna. Man laa yashkuri nnaasa laa yashkurillah jedhan, namni naman galatoomfane Rabbillee hin galatoomfatu jedhanii. Hedduu takka galatoomaa, ulfaadhaa. Warri bakka kanatti walitti nu qabdan, isinillee warreen nu dhaggeeffataa jirtan bakka jirtanitti jazaan keessan jannata isiniin jenna. Asumarratti isinirraa dhaaba. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، أستاذ keenya hedduun galatooma jenna. Huffaazota Quraanaatii fi ustaazota wajjin akka sagantaa har'aan tana kana namni tokko tokkotti maqaa isaanii kan wal barannu ta'a. Achi booda gaa insha Allah isinillee gaa qaroo dhalootaatii wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Warri jaarmaya qaroo dhalootaa kanatti maqaallee koo baay'ee waan miidiyaa kanas hedduu hin hordofnee fi saniif inshaallah nutiifis har'a gaa wal barnoota gaariin isiniin jira. Maqaan kiyyaa Naazim Muhammad Hassan jedhama. Kan hin dhaladhe godina Jimmaati. Kan itti guddadhe magaaluma Dirre Dawaatti amata 13 kan akkasiin amantaan fakkaata. Sumatti hin guddadhe, sumatti nuuf bare. Amma barataadha yuunivarsiitii Dirre Dawaatti. Barataa waggaa lammaffaa seenuu deema. Akkasii inshaallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Tolee, ustaaza keenya. Maasaanii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Miseensi jaarmee qaroo dhalootaa qilleensa irra jirtanii fi kan hojii jiru hundi keessanii irra deebiidhaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ani maqaan kiyya Muhammad Saalii naan jedhani, maqaan guutuun Muhammad Ibrahim Saaniiti. Yani maqaa namni ittiin beeku Muhammad Saanii naan jedhani. Dhalataa godina Harargee Lixaa magaalaa Baddeessaati. Anin jiraachuu jiru magaalaa Dirreedawaati. Barataa mana barnootaa afaan koolleejjii Imaam Nawawiitiin ture, godina illee beekan jira. Amma jiraata Dirreedawaati. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maqaan kiyya Nasruddin Aamee Abdurrahmaani. Dhalataa Dirree Dawaati. Ganda Leencaa yookaan ganda Gabaree. Ni gaitanii achumattiin dhaladhee achumattiin guddadhee barataa kutaa 10tti jedhii daamaraa akkasii wal barnoota gaarii. Barnoota gaarii. Asumaan dhugaa sagantaan waarii Ramadaana guyyaa har'aan kana dhiyeessaa jirru kun Ramadaanni achi gargaree jira, bahuudhaaf deema. Yoo Rabbi jiru inshaallah iddii as dhiyaattee jirti. Kanaafuu mee asuma erga gaa walii qabamnee waa'ee Ramadaana kanarraa haasofne, bahiinsa Ramadaanaatii fi akkasuma waa'ee gama iidaa yoo ta'e maal isinitti fakkaata? Hedduu bareedaadha. Waa'ee kanaa ilaalchisee kan ergaa gabaabduu nuuf kennan inshaallah daqiiqaa 2 yookaan 3 kan caalleef ustaaza keenya carraa kenna. Ayyee. Ustaaz Muhammad Saaniin ergaa Ramadaanni bahuudhaa fi akkasumatti iiddii seenuudhaan wal qabatanii hawaasa keenyaaf qaban gara nuuf dabarsanii gara isaaniitti achiis ni dabarsan. Allahu akbar. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قبل كل شيء أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة وأهل الدنيا في الدنيا، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما انتهى سلام. Irra deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tanaan naa ta'e. Maasha Allah. Insha Allah sagantaan bohaartii Ramadaanaa tiif wal geenye. Insha Allah obboleeyyan keenya kan qilleensarraa daawwachaa jirtanii fi kan lafatti daawwachaa jirtan hundi keessanuu baga Rabbiin baatii Ramadaanatiin isin gahee baatii Ramadaanarraa kurna boodaa ittiin isin gaheen isin jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan baatiin Ramadaanaa 1445 keessa jirra. Achi garagaltee jirti, xumurarra jira na fakkaata. Kanaaf xumurarra gaafa jennu kurna boodaati. Kurna boodaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii 11 keessaa baatii Ramadaana caalchisee dubbate. Baatii Ramadaanaa keessaa baatii kurna boodaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti hoggaa nufi dubbatu inna anzalnaahu fi laylatil qadr وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. كان جاء ربي سبحانه وتعالى. قرن بودايتشون باتي رمضاناتيف ترو. قرن بودايتشون باتي رمضاناتيف قلنا باتي رمضانا خيسا بكي چالتون حالا چالتو قرن بودات. ربي سبحانه وتعالى قرآن خيستنا محمد صلى الله عليه وسلم إنا أنزلناه في ليلة القدر. ربي قال قرآن خنا جل كم بوسو يقولوا باتي رمضان خيسا بوسون نبي محمد رتي إيقلب. بدأ فيه نزول القرآن في شهر رمضان. باتي رمضان خيسا بوإنسي قرآن إيقلب. أتشرا ولد أبتي اتفو فيجو. أكسم ربي سبحانه وتعالى باتي رمضان تنخيسا خرنا بودا خيسا هل كان خبجما تخيسا جر. هل كان tokkichi ibaadaan isa keessaa baatii kumarra caaltu. Kanaaf kurna boodaa keessa jirra. Kurna boodaatirraa illee hanga takka guyyaa silaa leelatu qadiin keessatti barbaadamu. Guyyaa 21, 23, 5, 7 insha Allah ana keessattuu hawaasa keenya hunda keenyaahu warra halkan san qunnamee Rabbi subhaanahu wa ta'ala galmee bareedduun dabarsee Rabbi nu haa taasisu hin jaa. Kurna kana keessa murteen ilma namaa waa hundi isa keessa murteeffamti. Akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala jee fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Namni kun ni jiraata, ni du'a, umrii dheerataa, umrii gabaabbataa, ni harkataa, ni dhabaa. Nama waa beeku ta'ee tasbaha fi nama wallaalaa ta'ee tasbahan kurna kana keessa murteeffamti jechuudha. Kanaaf kan dabarsine keessatti yoo nuti Rabbi subhaanahu wa ta'ala leelatu qalbii san kan qunnamsiisu illee ta'e Rabbiin nu haa gaxxamsiisu. Kanaaf keessa yoo ta'e illee Rabbiin nu haa qunnamsiisu jecha baatii Ramadaanaa baatii ibaadaati, baatii Qur'aanaati, baatii jaalalaati, baatii tokkummaati. Insha Allah tokkummaa teenya har Ramadaana qofarra dhaabbattuu miti, jaalala teenya har Ramadaana qofarra dhaabbattuu miti, kan itti fuftu Rabbiin nu haa taasisu. Insha Allah hundummaan keenyaahu warri qilleensarraatiif kan lafaatis baatii Ramadaanaa qofa ibaadaa jabeessa osoo hin taane baatii Ramadaanaatis tahee baatii Ramadaanaatii alattis namni Rabbii wajjin hariiroo uumachuu qaba. Yeroo hundaa'uu hariiroon teenya Rabbii wajjin cimuu qabdi. Yooni fi baatii Ramadaanaa qofa kan ibaadaa keessa jabaannu taate, baatii Ramadaanaa qofa kan Qur'aana dubbisnu taate, baatii Qur'aanaa qofa kan sadaqannu taate, Ramadaanas tahee Ramadaanaa alattis itti nu haa fuftuun isiniin ja'a. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. آمين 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 آمين. بارك الله فيكم. رجاء سانيقا إن شاء الله. اسم لك قبل يعني أنا متبين لك قبل مدي. ربنا ما تعيسى.